Markaza koo, markaza koo, boqonnaa sammuu kiyyaa. Markaza koo, markaza koo. من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. إنا جد ربي نتين كن جد مرسل الناقة باسودا قال جد قال dhakaa keessaa baasoodhaa jedhe. Dhakaa duudaa keessaa isaan mokkoruudhaaf jecha, fitnatan lahum jechuun kaattee isaan mokkoruudhaaf, kamaa shaa'u akka isaan fedhanitti, waxalabuu barbaadanitti jedhe. Akka isaan fedhanii barbaadanitti jaa Rabbiin nutiin kun gartee baasoodha. Innaa mukrijuuhaa minas sakrati dhakaarraa hasba gartee waan isaan gartee barbaadoo ta'an irratti, fitnatan lahum jechuun ibtilaa'an wamtihaanan isaan mokkoruudhaaf jecha orma gartee Saalih kana isaan mokkoruudhaaf gaala kana jedha Rabbiin nuti baasoodha jedha. Maaliif gaa isaan mokkoree ilaalee azaabatti heddummeessuuf. Fartaqibhum jedha Rabbiin, eegi mee isaan yaa Saalih eegi jedhe. Obsi waan gartee isaanitti dalagamu, maa yusna'u bihim waan gartee isaanitti dalagamu obsiiti ilaal. Intadir eegi jedhe waan gartee isaanitti dalagamu. Wasxabir obsi jedhe azaa isaan immoo si ka'an irratti obsii jedhe. Wanabbi'uhum jedha Rabbiin beeksisi jedhe, bayyin ibsi isaaniif ibsi. Wa a'limhum isaan beeksisi annal maa'a bishaanii qismatun qoodoodha baynahum gedduu isaaniitti qoodamtuudha. Bishaan ittiin waadii bowwaa keessa yaatu maqsuumun qoodamtuudha bayna samuuda wa bayna naaqa gedduu orma Saalih kanaaf Samuudii fi gaala gedduutti qoodamtuudha bishaan ittiin. Kan isaanii qofaa miti, kan gaalaa qofaa miti, gedduu isaaniitti qoodamtuudha jedha Rabbiin. Guyyaan tokko kan gaalaa, guyyaan tokko kan isaanii. Lahaa shirbuun walakum shirbu yawmi ma'luum. Gaalaafis taraa isii dhugdi, isaanis taraa isaanii dhuganii jedha Rabbi. Akkasitti qoodi jedheen. Akka suuraa Shu'araa'i keessatti akkasitti adda baasi jedheen. Idhaa kaana yawmu shurbihim woguu gartee guyyaan dhugaatii isaanii ta'e gaalli waa tokko shayii tokko hin dhugdu. Aannan gartee ammas immoo kennuu mal. Guyyaa gartee taraa gartee ammas immoo isii isaan hin dhaqan. Wakaanuu fi na'iimin qananii keessa turan. Wa idhaa kaana yawmun naaqa woguu gartee guyyaa gaalaa hin dhuddisiin bishaan, falam tubqa lahum shay'an waa tokko gartee hin hafuuf isaani. Akkasitti qoodiif jedheen. Kullu shirbin muhtadar kullu shirbin cufti gartee nasiibaadha jedhe. Muhtadaruun haddaraadha qooda isaatti jedhe. Cufti nasiiba isaa gaallis na qooda isiitti haddartuu isaani guyyaa taraa isaanii haddaroodha. Haala kanatti ha jiraatanu jedhan. Kullu nasiibin wa hissa kulliin qoodaa qooda isaati min almaa'i yahduruhaa man kaanat nawba namni gartee taraan isaa taate hoguu gartee taraan gaalaa ta'e jarri haddaruu hin qaban. Hoguu gartee taraa jaraa gaalli haddaruu hin qabu jedhe. Fanaadaw jedha Rabbiin gartee ammas immoo jedhe. Fanaadaw in lallaban jedha gartee ormi gartee kun jedha gartee ammas immoo saahibahum goddinyaa isaaniitti lallaban gartee naadaa Samuudu Samuud gartee lallabe saahibahum goddinyaa isaaniitti lallaban wahuwa Qudaar binu Saalif. Namichi sharrinyaan kun immoo Qudaar ilma Saalif jedhama. Hamaa namaa, sharrinyaa namaa. Faxa'aaxaa jedhe inni hiixate fa'aqara gaalattii waraane jedhe. Awwala xiyyaan rukutee achii ka'ee immoo gaalaan immoo mummure jechuudha gaala kana. Seefiidhaan murmure. Awwala xiyyaan darbatee laaffise. Sana booda hoo seefiidhaan immoo gaala kana immoo kukkutee namichi sharinyaan kun jedhe. Faxa'aaxaa jechuun tanaa walannaaqata. Gaalattii tate gartee sii waraanuudhaaf gartee irratti jannuumee gartee ammas immoo jedha. Asbaaba gartee waan ittiin gartee waraanuu awwala faramaahum faramaahaa bisahmiin xiyyaan darbate. Xiyyi kun dhaqee saaqii sii gartee kana dhahe. Eefanaa immoo irratti jabeesse seefiidhaan. Morma isii kana cabsee isii qalee isii kukkutee jedha Rabbi. Haala kanatti Rabbiin jara kana gaa maal godhe ree? Fakayfa kaana cadaabii wa nuzur jaa Rabbi. Fakayfa kaana jaa Rabbi mee akkam ta'e jedha gartee qixaanni kiyya bakka itti argamu gartee ammas immoo wa nuzurii sodaachisuun kiyya gartee amal alam yakun fadi'an shadiidan. Hin taanee jaa Rabbiin rifachiisaa jabaan taanee wanni isaanitti argame ee ta'eera jechuudha. Fakayfa kaana ciqaabii jaa Rabbi mee akkam ta'e jedha gartee qixaanni kiyya wa indaarii lahum sodaachisuun kiyya gartee ammas immoo jedhe ka gartee ammas immoo nabiyyiin kiyya gartee isaan sodaachise gartee qixaaxa gartee jabaadhaan alam yakun fadii'an shadiidan jabaa gartee rifachiisaan taane ee ta'eera jaa Rabbi. Innaa yaa Rabbi nutiin kun arsalnaa ergoodha jedha alayhim isaan irratti yaa Rabbiin sayhatan waahida jedhe. Iyyiinsa gartee ammas immoo tokkitti ahlaknaahum bisihatin waahida. Iyyiinsa tokkittii sagalee tokkittii. Saaha bihaa Jibriilu alayhi salaam. Jibriiltu irratti iyye jedhe al tokkichi. Waa tokko hin hafne xarfata ayni libsuu ijaa keessa dhabaman. Libsuu ijaa keessa Rabbi isaan dhabamsiise. Isaan irratti Jibriil hogguu iyya jedhu libsuu ijaa keessa. Yuriidu hin fedhe maal iyyiinsa Jibriil. Bakka tokkitti jaruma tokkitti inni iyyinaan libsuu ijaa keessa gaa. Ahlakna alayhim bisihatin waahidaa jedhe. Iyyiinsa tokkitti saaha bihaa Jibriilu alayhi salaam. Jibriil kan isaanitti iyye jedhe. Fakaanuu jedha Rabbiin ni ta'an ormi gartee kun kaashiimil muhtadir jedhe. Fakaanuu ni ta'an ormi kun kaashiimil muhtadiri akka gartee qoraan caccabaa qoraan gogaa caccabaa walitti guurame wayii ta'anii jedhe. Akka gartee muka caccabaa gogaa yaabisa shajar Idaa balaa hogguu gartee amma dhume jedhe. Watahaxxama walitti gartee caccabee wadaasatul aqdaam koomeen namaa ka irra deemte jedhe. Akkas ta'anii jedhe. Akkas ta'anii achumaan Rabbiin isaan dhabamsiise jara kana jedhe. Walaqad yassarna alqur'aana wallaahi jaa Rabbiin qur'aana kana immoo laaffifnee jirra lidzikri gorsaaf gartee yookiin hifziidhaaf laaffifnee jirra jedhe. Walaqad yassarnaa jaa Rabbiin wallaahi dhugumatti laaffifnee jirra alqur'aana qur'aana kana lidzikri gartee lilhifzi hifziidhaaf laaffifnee jirra. Walitti caadii gorfamuudhaaf gartee fi asi keessa gartee man utubira namni gartee gorfamaa ta'e min muddakirin fahal min muddakirin jiraa mee jaa Rabbi namni gorfamu namni gartee haffadu jiraa mee quraana kana jaa Rabbiin laaffifnee jirra hifziidhaaf laaffifnee jirra gorsaaf laaffifnee jirra namni immoo gartee ammas immoo gorfamu jiraa jedha Rabbiin namni gorfamu jiraa gaa jedha. Akkanatti Qur'aana kana laaffifne waa hunda hifziidhaaf laaffifne, gorsaaf laaffifne, namni gartee ittiin gorfamee ittiin fayyadamaaru jira jedha Rabbiin. Kadhabat yaa Rabbiin ni sobsiifte jedha. Kadhabat ni sobsiifte qawmu Luuxin ormi Luux gartee binnuzur. Dinniinaa gartee ammas immoo isaan gartee anbiyyoonni isaan sodaachisan sobsiisan. Kadhabuu bilindaaraat allatii anzarahaa anzarahum bihaa nabiyyuhum Luuxun alayhi salaam. Ka nabiyyiin Luux isaan gartee ammas immoo sodaachisee sobsiisanii jedhe. Jarri kunis maal ta'arree? Innaa jaa Rabbi nutiin kun arsalnaa jechuun ni ergine alayhim isaan irratti haasiban jedhe. Cirracha jaa Rabbi dhakaa isaan irratti ergine jedhe. Arsalnaa alayhim hijaaratan dhakaa. Dhakaa gartee samiidhaa irratti ergine. Qaala Ibnu Kathiir amara ta'aalaa Jibriil Rabbiin ol ta'e Jibriiliin erge jedhe. Fahamala madaa'inahum magaalaa gartee ammas immoo Luuxu kana gartee hin baate Jibriil. Hattaa wasala bihaa ilaa anaanis samaa'i hamma dhaqee qaqqabsiisu gartee ammas immoo duumessa samiidhaa. Hamma gidduun samiitiif gidduun isaanii hamma iyya indaanqoo wayii ta'u. Summa qalabahaa alayhim ifana achii gadi gombise. Wa arsalahaa hin erge isaan irratti wa utbi'at hin takaattalchiifamte jedhe kun bihijaaratin min sijjiilin manduud dhakaa gartee achi Rabbiin gad irratti gadi roobse orma kana. Inna arsalna alayhim haasiban riihan tarmiihim bilhasbaa'i qilleensa dhakaa isaan irratti darbitu wayal hasa achirraa gartee dhakaa gartee kan isaan irratti darbitu jedhu. Akkasitti halaakaman jarri kun yaa illaa aala luuxin jedha Rabbiin luux qotti gartee luux qoftitu hafu. Luuxii fi warri gartee muuminaa isatti amanan utu hafanuu jedhu. Najjaynaahum jaa Rabbiin nagaa goone gartee luuxiif gartee muumina nagaa goone bisaharin jechuun gartee aakhira halkanii keessa nagaa goone najjaynaahum minal hilaaki. Isaan nagaa goone halaakamuurraa qubeela subhi. Dura gartee subii waqtii gartee suuriidhaa nagaa goone isaan jedha. Ni'matan min cindinaa jaa Rabbiin garte in'aaman minnaa alayhim. Tola gartee nurraa ta'e isaan irratti najjaynaahum min al'adaabi. Qixaaxa sanarraa nagaa isaan goone jaa Rabbi. Qixaaxa sanarraa nagaa isaan goone. Qixaaxa in'aaman minnaa alaa Luut. Ni'imaa gartee ammas immoo nurraa ta'e Luut irrattii fi nama isa takattale. وكذلك أكما كنا نجزي من شكر جا ربي مثل ذلك الجزاء فكاتا غلطا كنادا نجزي من شكر غلطا غتي غلطا جا ربي نمن غلطي فتي نيما غتي أمس كينيا نما مني ولم يكفرها نما نعما كينيا تين كفري جا ربي أكما كنا غتي نيما قدارتي أولا مثل ذلك الجزاء الكريم نجزي من شكر نما غتي غلطا غلطي نجد nama gartee ni'imaa keenya galateeffate biliimaani waxaa'a amanuudhaan buluudhaan walam yakfurhaa nama ittiin kafaraniif jaa Rabbi. Walaqad anzarahum jaa Rabbiin wallaahi dhugumatti isaan sodaachisee jira jedhe. Dhugumatti wallaahi isaan sodaachisee jira gartee Luut baxishatanaa jaa Rabbiin baxoshatanaa qixaaxa keenyaa gartee ammas qixaaxa keenya isaan sodaachisee jira orma isaadhaa Luut kun. ولقد أنذرهم جا رب والله رغمت إسان صداچسee jira jedhe. Baxoshatanaa jechuun gartee qixaaxa keenya gartee isaan sodaachisee jira jedhe. Qixaaxa keenya jabaa ta'e wantaqamnaa minhum bil'adaabii kanaa isaan sodaachisee jira jedhe. Fatamaaraw binnuzur jaa Rabbiin fatamaaraw isaan ni shakkanii ni sobsiisan jaa Rabbi. Fatamaaraw jechuun ni shakkanii ni sobsiisani gartee binnuzuri bilindaari walwaciidi waan sodaachifamanii gartee yoo kafartan gartee adaaba Rabbiitu isinitti dhufa jedhee ni sodaachise kanayyi hin sobsiisanii yaa Rabbiin ni shakkanii hin sobsiisanii jedhe. Jarri kunis hin didan jechuu isaati. Anzara Luut qawma. Luut orma isaa sodaachise qabaa Rabbiitiin. وهي عذابه الشديد عذاب ربي جبا قطاط ربي جبا كان فتماروا جچون شكو نشكن بالنذر جچون في الانذار وان غرتي نسان دينين كيستي ولم يصدقوه إنه قوم سنساني يا رب. ولقد راودوه جد والله دغمت غرتي أما سمو بربادني جران غرتي أما سمو جد لوط الرا عن ضيفه جد keessummaa isaarra talabuu minhu Luut irraa barbaadan an yusallima lahum addiyaafahu keessummaa isaa isaanitti kennu akka gartee keessummaa isaa kana isaanitti kennaan liwaata itti hojjetanu duburiidhaan itti fayyadamanu jedhe. Luut irraa barbaadan akkuma walitti liwaata dalagan akkuma walitti gartee gara duburiitii walitti fayyadamanu keessummaa gartee Luut maleekaattis haraama gartee hojjechuu Luut irraa barbaadan akka Luut gartee isaanii eeyyama godhe. Araaduu minhum tamkiinahum mijjeeffachuu mimman ataa'u minal malaayika nama gartee gara Luut dhufe maleekaarraa akka gartee badii isaanii sanii dalaganuuf akkuma aadaa isaanii duraatti. Maleekaan kun yeroo dhufanu akkam akkamii fuulli jaraa bareedaa jedhe. Waxxaatiidha jarri. Aluma arganu egaa hadha milkoomne. Ajaa jaraatiif gaala. Ajaa keenya hojjennanii jarri ashaqan. Maal godhere? Faxamasnaa jaa Rabbiin garti ammas immoo aayunahum ay sayyarnaa aayunahum jaa Rabbiin ni goone garti ammas ija isaanii mamsuuha haqamaa goone jaa Rabbiin. Ijji isaanii asumaan irraa xaragame. Maaltu irraa xaragee? Jibriil wahumul malaa'ika maleekaatu irraa xaragan. Faxamasnaa jaa Rabbiin gartee ni xaragne gartee hin haqne aayunahum ija isaanii gartee hin taasifne haqamaa jedhe. Irraa gartee kaase hattaa faqaduu absaarahum amma dhaban. Lammaa jaatil malaa'ikatu ilaa Luuxin fi suurati shabaabiin aluma dhufan maleekaan Luuxitti suuraa gartee nama woxxaatii mardin hassaanin nama gartee areeda hin qabne bareedaa ta'anii adaafahum Luuxun alayhi salaam Luux isaan keessummeesse. Fajaa'a qawmuhu jedhe yuhracuuna ilayhi ormi Luux ni dhufan arifatoo ta'anii gara isaa liqasdil faahishati bihim faahisha haraama isaaniitti hojjechuudhaaf. Asumaan Luuxi barri itti cufe. Barri itti cufnaan hin naanna'an barrii kana jala hamma gartee balbala cabsan. Asumaan fakharaja alayhim Jibriilu Jibriil mana keessaa gadi bahee fadaraba a'yunahum ija isaanii rukute Jibriil bixarafii janaahihi fiixa qoochoo isaatiin faxumisat a'yunuhum ijji isaanii achumaan irraa xaragamti. Yaa Rabbi. Fadhuuquu jechuun jarri kun ni qammasani cadaabii wa nuzur jaa Rabbiin fadhuuquu jedhe fadhuuquu cadaabii qammasaami cadaaba kiyya wa nuzuri garte ammas immoo sodaachisuu kiyya kana waan gartee sodaachifamaniidhan kana hin qammasan. Fadhuuquu cadaabii wa indaari alladhii anzarakum bihi Luuxu ka Luux gartee isaan sodaachise. Fadhuuquu qammasaa jedha cadaabii qixaaxa kiyya wa nuzuri sodaachifamtanii gartee waan diddan sodaachisuu kiyya qammasa yookiin ni qammasan maal cadaaba gartee Rabbi waan gartee didan duniyaatti gaara sana geeffamanii gaddeeffamuudhaan dhakaan irratti rooffamuudhaan haala kanatti. Walaqad sabbahahum jala Rabbiin wallaahi dhugumatti gartee isaanitti gartee ammas immoo dhufte jedhe. Walaqad sabbahahum wallaahi dhugumatti isaanitti dhufee jira bukuratan ganama jedhe cadaabun mustaqir jedha Rabbi. Cadaabni raggahaa ta'e jaa'ahum waqtu subhi jaa'ahum isaanitti dhufe waqta subhi waqtii subhi cadaabun daa'imun cadaabni laalessaa ta'e yeroo hundaa. Cadaabun cadaabni daa'im irra jiru muttasilun bicadaabil aakhira cadaaba aakhiraatti ka maxxanaa ta'e. Wadhaalika anna Jibriila qala'a bilaadahum biyya isaanii buqqisee farafa'ahaa ol fuudhe thumma qala'ahaa bihim eefanaa isaan gartee buqqisee wa amxara alayhim hijaara eefanaa immoo dhakaa irratti roobse. Wattasala cadaaba addunyaa bi'adaabil aakhira falaa yazuulu anhum isaan irraan deemu hattaa yasiluu ila annaar hamma gara ibiddaa ga'anutti. Fadhuuquu jedha Rabbiin qammasa cadaabii wa nuzur jedhe. Cadaaba kiyyaaf gartee wa nuzur jechuun gartee waan dinniinamtanii gartee dinniinamuu gartee diddan fadhuuquu ayyuhal mujrimuuna cadaabil aliim wa indaarii lakum alaa lisaani rasuuli yaa Rabbiin karaa gartee ergoolee arraba ergoolee kiyya irratti ka gartee isinitti dhumnaan isin diddan isa qammasaa jira Rabbi. Walaqad yassarna alquraana wallaahi jaa Rabbiin quraana kana laaffifnee jirra lidzikri hifziidhaaf gartee gorsaaf laaffifnee jirra fahal min muddakir mee jiraa namni haffazaaru namni gartee gorfamaaru jiraa jedhe gadi gamaggamee. Walaqad yassarna alquraana lilhifzi hifziif laaffifne gamaggamuudhaaf fahal min muttacidiin sila namni gorfamaaru jiraa jedhe. Jiraame hummaanni ree namni gorfamuu qabaa gaafii gorfamee faayidaa quraana kanarraa argachuu qaba. Akka quraanni hijabaa hin taane suuraa kana keessatti hubachuun nurraa barbaachisa. Quraanni Rabbii laafaadha jechuu as keessaa hubannaa. Walaqad yassarna alquraana jedha kakate. Wallaahi quraana kana laaffifnee jirra lidzikri hifziidhaaf tadabburaaf. Fahal min muddakir jiraamee namni gorfamaaru namni haffazaaru jiraame jedha Rabbiin jiraachuu qabaa. Namni gartee haffazee ittiin gorfamu jiraachuu qaba jechuu Rabbiiti. ولقد جاء فرعون النذر جاء رب والله رقمت قرتي رفي جرى قرتي أما سمو آل فرعون النذر جل. Sodaachisaan Fir'aawunaadhaaf orma isaatti dhufee jira jaa Rabbiin. Alinzaaraatu sodaachisoowwan gartee ammas immoo almutakarara ka gartee deddeebitu falam ya'tabiruu jarri hin gorfamne jedhe. Deddeebii gorsaati gorsi isaanitti dhufuudhaan hin gorfamne jaa Rabbiin. ولقد جاء آل فرعون النذر Wallaahi dhugumatti dhufee jira garte Fir'awnaadhaaf orma isaatti jaa Rabbiin garte ammas immoo sodaachisaan itti dhufee jira, gorsitti dhufee jira, akka jarri gorfamanuuf, akka jarri gartee fagaatanuuf. Fir'aawun raasu xugyaan dura bu'aa gartee jallata. Kazzabuu jedha Rabbiin, ni sobsiisan bi'aayaatinaa kullihaa jaa Rabbi. Aayata keenya 9 ittiin itti dhufe Muusaan ni sobsiisan. Kazzabuu bilmu'jizaati tis'i allatii uxiyahaa Muusaa, ka Muusaan gartee kennamee ittiin itti dhufe hin sobsiisan. Faakhadnaahum jedha Rabbiin, isaan ni qabne akhza aziizin, qabaa jabaa ta'e, muqtadirin, danda'aa ta'e, kan nun injifanne nam tokko jedhe. Fantaqamnaa minhum biighraaqihim fil bahri, baarii isaan nyaachisuudhaan. Waakhadnaahum bil'adaabi, ammoo qixaaxaan isaan qabne akhza ilaahin ghaalibin, qabaa ilaahii jabaa mo'ata, intiqaamihi, haaloo ba'uu keessatti, qaadiriin, danda'aa ka ta'e Rabbiin, alaa ihlaakihim jedhe. Isaan halaakuu irratti wanni Rabbiin dadhabsiisu tokko hin jiru. Thumma khawwafa ta'aalaa kuffaara Makka. Eefanaa ammoo Rabbiin ni sodaachise kafaraa Makkaadha. Akuffaarukum jedha Rabbiin, sila garte ammas immoo kaafirtoonni keessan jedhe. Sila kaafirtoonni keessan, al-istifhaamu inkaariyyun, istifaama inkaaraati. Littaqrii'i wattawbiikh. Akuffaarukum yaa maashara al-arabi jedhe. Akuffaarukum, sila kuffaari keessan, yaa ma'shara al-arabi, yaa jamaa arabaa, khayrun min ulaa'ikum al-kuffaar alladhiina, sila gartee caaloodhaa jedhe. Kuffaari keessan kuffaara gartee duraa gartee amma sanaa caaloodhaa kuffaara keessan sanii. Warra gartee isaan irratti qobatte jaa Rabbiin qixaanni kiyya. Misla qawmi Nuuhin, akkaataa fakkaataa orma Nuuh, wa Caadin wa Thamuud, akka fakkaataa orma Samuud, wa qawmu Luut, akka qawma Luut, akka gartee qawma orma Fir'awnaadha. Hattaa laa u'adhibahum. Qaala al-Qurxubi istifhaamun inkaarun wa ma'naahu nafyu, dhabamsiisuudha. Laysa kuffaarukum khayran jedhe. Kuffaari keessan caalaa miti. Min kuffaari man taqaddama, kuffaara nama darbirra, ummata gartee duraanirra, uhlikuu bikufrihim, jarri sunuu jedha hin halaakaman sababaa kufrii isaaniitiin. Laysa kuffaarukum yaa ahla Makka, yaa warra Makkaa hin taane kuffaarri keessan jedhe, yookiin yaa jamaa Arabaa gartee yaa ummata Qurayshii, kuffaarri keessan hin taane caalaa warra darbirra hin taane, jarri duraa sunuu yoo hin halaakamanii. Fakayfa taxma'uuna fi salaamati min al'adaabi, mee isin akkamitti kajeeltan nagaa boo qixaaxa Rabbiirra, wa antum, isin immoo isaanirraa sharriidha. Summa daraba subhaana an dhaalika wantaqala, ni siqe, ilaa tabkiitihim, gara isaan loluutti karaa biraatiin. Am lakum jedha Rabbiin garte ammas immoo jedhe. Am lakum baraa'atun fi zubur jedhe. Sila gartee isinii jiraa jedhe. Baraa'atun, qulqullini wayiidhaa isinii jiraa garte ammas immoo jedhe. Azaaba Rabbii irraa qulqullaa'uun fi zuburi, kitaaba gartee Zabur keessatti, kitaaba samaawaatii irraa bu'e keessatti qulqullinni isinii jira. Am lakum yaa kuffaara Quraysh baraa'atun min al'adaabi fil kutubi samaawiyya. Am yaquuluuna jechuun bala yaquuluuna, bar gartee isaan gartee ni jedhani gartee nahnu, nutu jedhan gartee, jamiicun muntasiru, nuti gartee jamaa gargaaramuudha, nuti jamaa danuudha, hin mo'anna Muhammadiin jedhanii dhaaddatanii. Kanuma bira nahnu jamiicun kathiirun waathiquuna. Amanatoodha nuti. Heddummina keenyaan, giidoo keenyaan. Muntasiruuna alaa Muhammad jedhan. Qaala ta'aalaa raddan alayhim. Rabbi isaan irratti deebisee maal jedhe? Sayuhzamul jam'u jedha Rabbiin. Ganaa caffamu. Jama'aan kun ganaa caffamu jedhe. Wayuwalluuna dubur jedhe. Ni baqatan gartee dudduubbee isaaniitiin gartee baqatanii. Wayuwalluuna garagalchan. Al-adbaara dudduubbee isaanii munhazimiina caboo ta'anii. Qaala Ibnul Jawzi. وهذا مما أخبر الله به نبيه من علم الغيب فكانت الهزيمة يوم بدر. Akkuma kana jedhu guyyaa Badriidhaa caffaman. Guyyaa Badriidhaa caffamanii dhabamanii. Nuti jama'aadha, nam tokko nun danda'u. Giidoo qabna, warii qabna, waa hundaa nu danda'udha jedhan. Naanu jamii'uun nuti gartee hedduudha. Amriin keenya gargaaramaadha. Xilaata keenya irraa jedhanii dhaaddatan isaan. Rabbi irratti deebisee sayhuzamul jam'u jedhe. Ganaa caffamu garte ammas immoo ummanni kun gartee ganaa caffamu kuffaaru Makkaa. Kuffaarri Makkaa yookiin kuffaarri Arabaa kun jedha Rabbi. Waywalluuna jechuun garagalchuudha addubur jedhe. Dudduubba isaanii achi garagalchanii fiigoodha achi. Walmuraadu bidduburii aljins. Wahuwa fi maanal idbaar. Waqad hazamahumullahu yawma badriin. Rabbiin ol ta'e guyyaa Badrii isaan cabse. Garagalan baqatoo ta'anii ajjeefamuudhaan dura bu'aan isaanii haala kanatti Rabbi jala xiqqeesse. Falillaahi alhamdu faaruun ka Rabbii ta'e. Bali saa'atu qiyaamaan jedha Rabbiin maw'iduhum jedhe. Bali saa'atu qiyaamaanii maw'iduhum jedhe. Bakka gartee beellama gartee qixaaxa isaaniiti. Laysa haadhaa tamaamu iqaabihim balil qiyaamatu qiyaamaanii maw'idu azaabihim jedhe. Bakka gartee ammas immoo azaaba isaanii beellama gartee qixaaxa isaaniiti qiyaamaanii. Maw'idu azaabihim al-ukhrawiyyu. Walaysa haadha al-azaabu al-kaa'inu fi dunyaa bil-qatli. Azaabni duniyaa kun hin taane ajjeefamuudhaan, booji'amuudhaan, mo'atamuudhaan huwa tamaamu maa wa'aduu bihi min al-azaabi wa innamaa huwa muqaddama. Isiin kun dura buutee dhufte malee ganaa azaaba qiyaamaa keessatti ganaa dhaqanii qixaaxaman isiin kun dura buutee dhufte jechuudha Rabbiin. Inni gartee isaan duniyaatti ajjeefamuudhaan, booji'amuudhaan, mo'atamuudhaan qixaaxaman kun qixaaxa gartee ammas immoo kanaan dhaabbachuu miti. Ganaa jira. Azaabni immoo aakhiraa. Wassaa'atu jedha Rabbiin qiyaamaanii adhaa jedhe. Musiibaan isii jabduudha. Wa amarru jechuun azaabni isii hadhooftuudha jedhe. Wassaa'atu qiyaamaan adhaa jedhe. Musiibaan isii jabduudha. Wa amarru jechuun azaabni isii hadhooftuudha jedhe. Minal qatli wal asri booji'amuurra ajjeefamuurra azaabni inni guyyaa qiyaamaa hamaadha jedhaan. Innal mujrimiina jaabiin mujrimtoonni fi dalaalin wasuur jechuun gartee isaan ta'uudha gartee jallinaaf gartee maraatummaa keessatti ta'uudha. Takka ammoo gartee jallinaa fi dhama'uu keessatti duniyaatti ta'uudha gartee aakiraatti immoo ibidda qabsiifamtuu keessatti ta'uudha jedhaan. Yawma yushabuuna guyyaa isaan gartee harkifamanu gartee finnaari. Yawma yujarruuna finnaari guyyaa isaan harkifamanu yaa Rabbiin finnaari ibidda keessatti alaa wujuuhihim fuula isaaniitiin jala Rabbi. Fuula isaaniitiin guyyaa isaan jahannama kana keessa harkifamanu jedhe. Alaa wujuuhihim ciqaaban wa idlaalan lahum qixaaxa isaanii ta'e isaan xiqqeessaa ta'e dhuuquu isaaniin ni jedhama ga'a. Massa saqar qammasaa mee gartee gubaa gartee massa saqar kana gartee maqaa jahannamichaati kana kun nama kana qammasaa jedha malee kaan. Yuqaalu lahum dhuuquu ayyuhal mukaddibuuna qammasaa mee yaa warri sobsiisaa turtan azaaba jahannama ibidda jahannam kan. Qaala Abu Su'uud wa saqar alamun li jahannama jedhe. Saqara jechuun kun jedhe alamun li jahannama maqaa jahannamichaati. Walidhaalika lam yusraf. Innaa yaa Rabbi nutiin kun kulla shayin waa cufaahu khalaqnaahu yaa Rabbi isa uumnee jirra biqadarin jechuun qadarumatti gartee lawal mahfuuz keessatti uumnee jirra. Innaa nutiin kun khalaqnaa kulla shayin muqaddaran maktuuban fi lawhil mahfuuz min al-azali azalumatti isa gartee uumnee jirra. Jarri kun kan ibiddaati. Jarri kun gartee ammas immoo kan jahannamaati jechuudha. Warri gartee isaan fakkaatu so anna kulla shay'in min al-ashiyaa'i khalaqahu Allahu subhaanahu multabisan biqadarin qaddarahu wa qadaa. Ka Rabbiin gartee isa murteessee dabarse ilmii isaa keessatti lawal mahfuuz keessatti qabla wuquucihi utuun hin argamin. والقدر والتقدير. وقد قدمنا الكلام على تفسير هذه الآية مستوفا. وما أمرنا جل ربنا أمرين كينيا وأنتا نجد إلا واحدة تكتي مال كلامح البصر أكل السجاد وأن فين تكو جا ربين إيه أمو السجاد تجني بلا كان جا رب ما وأننو تقتي فين أمري وإرى جا ربين. وما أمرنا أمرين كينيا وأنتاني أججني كينيا وأنتاني جا ربين إلا واحدة tokkittii malee jedhe. Yeroo tokkittii malee kalamxil basar akka libsuu ija waa tokko achi bute asin butu hamuma libsuu ijaatti Rabbi gartee raawwatee isaa fi sur'ati ariitii keessatti ariifachuu keessatti haaluma kanatti amrii Rabbii raawwatee dhiisaa. Wamaa amrunaa bimajii sa'a sur'ati waan taane jaa Rabbiin amriin keenya bimajii sa'a qiyaamaan dhufuu keessatti ariifattee akka gartee libsuu ijaa malee waan taane. Amma kana jedha gabaabni isiidha. ولقد أهلكنا جا ربين والله هلاكني جرا balleessinee jirra أشياعكم jedha. Waan gartee isaan fakkaatu shayii keessa waan isin fakkaatu jaa Rabbiin balleessinee jirra. والله لقد أهلكنا أشباهكم jedha. Warra isin fakkaatu Rabbiin balleessinee jirra jedhee warra fakkaatu dubbata. والله balleessinee jirra أشياعكم أشباهكم warra isin fakkaatu ونظائركم في الكفر والضلال jalina keessatti kufrii keessatti من الأمم السالفة ummata darbanirra. فهل من مدكر jedhe فهل من يتذكر ويتعظ sila jira namni gartee gorfamu yaadatu jira mee jedhe namni gartee gorfamu yaadatu hin jiru isin irraa jedhe yaadachuu qaba jiraachuu jira qabaa jedhe. وكل شيء واجفاء جا رب فعلوه في الزبر وكل شيء واجفاء فعلوه في الزبر وجميع cufti gartee wanni gartee ummatatti mujrimaan kun dalagoo taate من خير وشر وكل شيء واجفا فعلوه kajarri gartee dalagan maal ummanni gartee sofsiisoo ta'an من خير وشر مكتوب عليه مسجل barreeffamee jira jedhe kitaaba gartee hafazaa التي بأيدي الملائكة kitaaba gartee harka maleekaa keessa jiru keessatti barreeffamee lafa kaa'amee jira. جميع ما فعلته الأمم cufti waan ummanni dalagdu khayrii irraa sharrii irraa achi keessa jira. وكل صغير وكبير وكل صغير cufa gartee waan xiqqaa وكبير waan guddaa مستطر مثبت فيه achi keessatti مسطور barreeffamee lawal mahfuuz keessatti مثبت فيه keessatti ragga'ee jira jedhaan. Achi keessatti barreeffame ragga'ee achi keessa jira. Amaala gartee halqiirraa jechuuwwan isaaniirraa dalagaa isaaniirraa baramee ragga'ee achi keessa jira jedha. إن المتقين jaa Rabbiin isaanan gartee na sodaatuu ta'an immoo duniyaatti في جنات ونهر jedha. في جنات isaan ta'uudha jannata keessatti ونهر jechuun ammas immoo laga bishaanii keessatti jedha. في جنات jannatowwan keessatti ta'uudha. ونهر laga bishaanii keessatti ta'uudha. في جنة أي في جنات وأنهار. قال القرطبي يعني أن الماء bishaa أنهار الماء laga bishaanii والخمر farsoo keessatti والعسل damma keessatti واللبن jechuun aannan keessatti ta'uudha jedhe. Laga jannataa yaatu bishaan irraa farsoo irraa damma irraa aannan irraa keessatti ta'uudha jedhe. في مقعد صدق في مقعد bootaa صدق مرضي bootaa jaallatamtu bareedduu taate dhugaa taate biratti ta'uudha jedhe. في مقعد صدق في مكان مرضي bootaa jaallatamtu bootaa bareedduu keessatti ta'uudha. في مجلس حق majlisa dhugaa لا لغو فيه dubbiin baatilaatti kan hin jirre jedhe. ولا تأثيم wanjala hojjechuun kan achi keessa hin jirre. وهو الجنة isiin bakka jannataa keessatti jannata isiin. Inda maliikin muqtadir jedhe. Mootii isaanii, Rabbii isaanii danda'aa biratti ta'uudha jedhe. Inda maliikin, inda rabbin aziimin. Rabbii guddaa biratti, jaliilin qaadirin danda'amuu ka ta'e fi mulkihii wa sulxaanihii jedhe. Mootummaa isaa keessatti danda'aa ka ta'e, ka waa tokko isan dadhabsiifne. Wa huwa Allahu rabbul aalamiin. Inni Rabbii aalamaati. Warri Rabbiin duniyaatti sodaatoo ta'an achi ollaa Rabbii jiraatoodha jedhaan. Ollaa Rabbii jiraatan. Qaadirin alaa maa yashaa'u. Rabbiin danda'aa ka ta'e waa tokko kan isan dadhabsiifne. Hunaa wa indahaa hunaa kinaayatun anil karaama wa sharafil manzila. Bareedina kabajaa waa Rabbiin qopheesse ollaa Rabbii isaanii ta'uudha. Warri Rabbii isaanii sodaatanii xaa'aa Rabbii hojjetaa turani makaana bareedduu kana jiraatu. Akkuma jarri kaan makaana fokkataa jiraatan, warri Rabbiin sodaatan makaana bareedduu jiraatanii jedha. Rabbi ittiin nu haa fayyaduu. Sodaa isaa nama qabaate milkii bareedaa kana argee Rabbiin biraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Waan dubbanneen waan dhageenyeen Rabbi nu haa fayyaduu. Faamii barakaa Rabbi nu haa kennu. Faamii saaqib ta'e Rabbi nu haa kennu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.